Sila ijoolleen maalleen tamoon nu baaftu iyyuu hin jirtu obbo. Ay kenna harka ay kenna harka ay kenna assalaamu alaikum. Mataa nu fuudhee jaarsi nu fuudhe si haa. Lamaan 17. Haqqi maaqa. Allahu akbar. Laa ilaaha illallah. Bara lafa dhoytanii ol obbo tartanii ooltanii bara kun maal maaf hin qottan abbo kana gaara. Sila maal Situ iyyuu gadi harkifata akka kana nama ijoollee maasin irraan sirreessine abbo. Akka nama qaayidaa Rabbitu lafatti isin baasa. maagineetiin lafatti gadi si harkiftu wahitti bara gadi harkifata situ gadi harkifata. Wallaahi dabartanii ooltanii abbo asirraa Amma osoo kuftanii garuu humni nutti isin beekna. jirtu abbo humni isin jirre tanaan kun qilirraa maali abbo qilee maas ni qotti jedhu. Hin beeytu teetuma kololaattee dhabde malee hin beeytu akkaataa itti koraniin harkaan qabattaa. Amma rabbi nu baase Riisa abbaa. shukrii galcha. Maalitti ilkaan 32 sirraa feestaala sii kenninee oolle. Waan ani dhufeef mucaa san natti bilbilan ammallee dheengaddalee bilbilli bu'ee quba qabdan isinitti himeemi waan san. Kaziina. Mucaa baraa natti bilbilee jennaaniin akkana akkana naan jedhe. Mucaa mootu masaratii isaa beeka. Warra beeka. Abbaa beeka. Haatillee nama gaarii. Warrillee abbaallee nama gaarii. Kami mucaan? Mucaan ka warra abbaa sultaan. Ka warra abbaa sultaan sila wannaamu bayaanaamu. Bayaaniin. Bayaanii. Jailu. Sultaani sultaani. Sultaani. Sultaani mangafaati bara. Mucaan nama kaayoo qabullee. Amaarikaan jira. Addis Ababaa irratti lafa inni ijaare eeggatanii mana inni ijaare. Waa'ee qabeenya isaa itti haasa'in haasa'in mata dhufteef. Akkasi mucaan mootuu martaniitiin waa maraa qaba. Mucattiin tiyyateetuma jedheen abboon. Sii kenne haadatiin ofii marii addaa ani gara kiyyaan sii kenne mucaa. Mucattiin tiyya ammoo baataa qabdi. Baataa qabdi hin gadilatta hin galgalatta hin surrifta hin facaafatta sanyi mirti zariitti gadi na hin mucattiin tiyya kan akka kiyyaa kanatu gadi bu'a jedheen. Amma maal dhuftere? Geessite fuutee mucattii tarakkabdee fi waan sila abbaan hin jenne jette. Maa Wanni ata malaalte argeen amma ijoollee taan iyyuu kashlabbee maali jettee tinin naannesita. Wanni ata malaalte gurbaa duniyaa qaba jettee agartee tinin mucattii ta'e dabarsitee kennite. Lafatti abboo. Abboo akkamitti hormata dhabdee tinin mucattiin tiyya. Marii amma baraan kennini bara isiniin mari'adhaa dhufe haadhaan mari'adha jedheen Isa abboo. Haadhaan mari'adhaa mucattiin tun tiyya maaniin argadhe malee haatillee hin jirtu. Maal waa'ee Aanaa mucattii qabdi waa'ee obboleeyyan mucattii teetii qabdi. itti himte kulli. Obboleeyyan qabdi jedheen hin dideeyyu bara hin dideeyyu bara Isa abboo. Obboleeyyan qabdi wanni ani adda murteessu hin jiru jedheeni ofirraa ariidha. Isa abboo. Hin deebise gurbaa. Isa abboo. Magaafa kaan agartee tinin gurbaa. Ofirraa ari'e bara. Isa abboo afaaniin hin qabin dubbii. Haadhaan mari'adha abbaan mari'adha ijoolleen mari'adha obboleeyyan qabdi. Yoo seeraan gaddiltee galgaltee facaaftee sanyii gaarii itti kennidhaan seeraan argattaan maal jechuu akkamitti intala ofiitiin Suni abbaan bara akkana jedhe. wanni bara suni bara wanni emotional damage jetti jedha. Isa Isin abboo. kan hin beektan ka sun achitti jedha. Hin beeka emotional damage sanillee Gurbaa ari'e. achuma dhiifne nu gaafas gara Gurbaa ilmaa ari'e. kennu. Gurbaa.